Yaa Luux, yeroon jarri halaakaman, yaa nabiyyii kiyya, salaata subhi irratti beellama itti qabe jedhee Rabbi. Subhiin fagoo sitti hin fakkaatin, kaluu jirti jedhee Rabbi. Osoo subhiin hin azaanamin, subhiin hin gahin dura, warra sitti amanee fi maatii kee muraasa fuudhi. Jaartii tee dullattii san qofa jedhee Rabbi. Keessaa baase jedhee, sun kaafira. Jaartii nabiyyiiti, garuu jahannam seente. Ilma nabiyyiiti, garuu jahannam seente. Ilma namticha mujrima guyyaa qiyaamaa waraabessa ta'ee ka'u. Ilmi isaa garuu Khaliilur Rahmaan ta'e. Eenyu? Abbaa Nabi Ibraahim. Waraabessa ta'ee ka'a guyyaa qiyaamaa. Suuraan isaa waraabessa ta'ee ka'a. Abbaan isaa, mucaan isaa immoo inni Nabiyallah Ibraahim. Akkanatti wal keessa yaasa Rabbi, subhaanallah. Subhi irratti caccabse. Ummata Aadii subhi irratti caccabse. Fa'asbahuu fi diyaarihim jaatimiin. Akkuma irkatanitti, akkuma jilbiiffatanitti, akkuma caccabanii akkasitti hafan jedha wayita lafti bariitu Rabbi. Fa'asbahuu laa yuraa illaa masaakinuhum. Caccabsee jara keessaa ruuhii fi guuree fixee mana qofatu hafedha Rabbi ganama. Subhi irratti dhahe jedha. Seenaa Islaamaa keessatti waraanni gurguddaan, lolli gurguddaan, duulli seenaa Islaamaa keessatti gaggeeffame harki guddaan yeroon injifannoo sahaabaan yookiin taabi'oonni yookiin ummanni gaggaariin dabarsan itti argatan salaat subhirra. Fakkeenyaaf, lolli Badrii subhii salaatanii itti bahan Rasuulli Rabbi. Warri gaafa Badrii du'e aakirri salaanni isaan salaatan salaata kami? Salaata subhiiti. Gaafa Khaybar subii salaatee itti bahe Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam. Aakhirri warra duula Khaybar keessatti du'e salaan isaan salaatan kami? Salaata subhiiti. Gaafa Makkaan dhaqanii bulii 18 Rasuulli Rabbi achi turan. Wafii riwaayatiin bulii 16 yookiin bulii 17, ma'a ikhtilaafi riwaayaat, achi turan. Aakhirri salaan isaan Makka salaatanii bahan salaata subhiiti Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam. Erga Madiinatti galan, gaafa isaan duniyarraa deeman, aakhirri salaanni Rasuulli Rabbi salaatan salaata kami? Salaata subhiiti. Rasuulli aakhirri salaan isaan salaatanii duniyarraa deeman salaata subhiiti. Sahaabaan nuhi saffii tolfannee, Siddiiq jaalallee ka wayita jirullee foontu gargar godhe malee qalbii jasada takka keessa jiraattu. Erga du'anillee qabriin isaanii adda bahuu dadhabdee wal bira ciisan har'allee Rasuula Rabbiitiif Abaa Bakr. Guyyaa qiyaamaallee gaaf tokko Abaa Bakrii fi Umariin qabatanii manaa gabbahan Rasuulli Rabbi. Harka isaanii ol fuudhanii, haakadhaa nub'athu yawma alqiyaama. Kunoo akkanatti kaanadhan guyyaa qiyaamaa Rasuulli Rabbi Abaa Bakrii fi Umar. Abii Bakr Siddiiq salaachisu jira. Subhii aakira guyyaa wiixataa Rasuulli Rabbi duniyaarraa deeman. Rabii al-awwal bulii 12ffaa. Manni isaanii akkuma kana bifa asiin jira, akka fakkeenyaaf girgiddaa yookiin dhaaba masjida kanaati. Jidduu manni hin jiru. Girdoo akkana gadi girdoo yookiin maggaarrajaa jettaniin kana cabsaniiti jidduu kana manni isaanii achi jira, masjidni asi. Wayita nu salaata seenne girdoo ol fuudhan jedhe Rasuulli Rabbi. Dhukkubsatanii dhufuu hin dandeenye Nabi Muhammad masjida. Summii intalli Khaybara nyaachifte isiisantu hidda onnee kute Nabi Muhammad, isiisaniin du'an. Waggaa 3 booda, yaa Aisha, maa tazaalat tilka al-akalatu tu'aawiduni, summiin intalli Khaybarin na nyaachifte haga har'aa laagaa kiyya keessaa na waraanteedha Rasuul Rabbi. Anas bin Maalik laagaa isaanii kana wayita laalu bokokee jedha, dhinii tahe jedha Anas. Mucaan gaafa san sahaabtichi Bishri jedhan ka gaaf san summii nyaatee Rasuula wajjin summii nyaate achuma du'e. Haati isaa dhuftee Rasuulli Rabbi dhukkubsatanii, yaa haadha Bishri jedhe Rasuulli Rabbi. Ani bar mucaa san summima san malee waan biraan shakkuu jennaan, si hoo maaltu si qabe yaa Rasuula Rabbii jetteen. Mustadraka Haakim keessas hadiisa sahiha. Jennaan, anillee bar waan biraan shakku, summima intalli sun na nyaachifte sadheedha Rasuula Rabbii, dhibeen kiyya kun. Hattaa qata'at abhuri wa fi riwaayatin abhari bisigatayni abhari wa abhuri. Abhuri jechuun hidda shakka onnee, hidda kana kutee Rasuula Rabbii summiin sun. Ka'uu hin dandeenye. Salaata subhii irratti Rasuulli Rabbii girda ol qabanii sahabaa laalan. Laalchi kun laalcha laafaa isinitti hin fakkaatin. Laffaatii waggaa 23 sahabaa wajjin godhan. Ka irratti tumamanii, irratti miilli cabee, ilkaan cabee, kana laalan Rasuulli Rabbii. Duniyaarraa deemuu jira. Sa'aatii muraasa hafeef duniyaa tana gubbaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoo isaan sahaboota akkana achi ilaalan, sahaabonni wayita himan, bareedina fuula isaanii gaafsan agarre takkaa agarree beeknu jedhan. Fuulli isaa kun waan ji'ni ji'arraa waa citanii lafa bu'an fakkaata. Bareedina ji'a. Akkana godhannaan sahaabaan salaata keessa shaagalaman. Waan Rasuulli Rabbii dhufuu edan sehanii. Rasuulli Rabbii harkaan itti akeekanii, atimmuu salaatakum, salaata keessan xumuradha, fixadha jedha Rasuulli Rabbii. آخر صلاة صلاها النبي صلى الله عليه وسلم في حياته صلاة الصبح. آخر صلاة رسول ربي صلاة الصبح. Waqtii duhaa, yeroo zuhriin dhihaate saditti ruhiin keessaa baate Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Waraanni Khaalid ibn al-Walid gaggeessu harki guddaan salaata subhi irratti injifata. Salaahuddin al-Ayyubi. Beytal Maqdis, Masjidul Aqsaa, Uulal Qiblatayn. Masjidul Aqsaa beeytu? Mee namni Masjidul Aqsaa beeytan? Beytal Maqdisiin namni beeytan? Namni Filisxiiniin beeytan? Namni Gazzaa beeytan jirtu? Ni beeytan moo hin beeytan? Gazzaan lafa keenna moo nafa keenna? Lafa keenna moo nafa keenna Gazzaan? Nafa keenna bar nafa keenna. Ummata san ummata waggaa 50 guutuu dhakaa darbatu. Rabbiin isaan haa nassaru. Rabbi isaan bira haa dhaabbatu. Gaafa Salaahuddin Al-Ayyuub Yahuudaa cabsee achi keessaa baasu salaata subhii irratti gaafa lola Hixxiin yooma marragal kuffaara fixxiin gaafa kaafira dhoqqee keessa gangalchisan dukkaana waraanni keessa qubatu waraanni garas qubataa kun garas qubataa ibidda bobeeffatee gammoojjii keessa Salaahuddin Al-Ayyuubii sayfii isaa godhateeti waraana kana halkan deemee too'ata. Yoo inni girdoo kana banee ilaalu dukkaana banee inni ilaalu waraanni kun hin salaata. Salaata leelii salaata. Maashaa Allah jedhee achi dabra kaanis yoo inni banee ilaalu kaanis halkan qixxee bar Qur'aana qara'an. Kun yoo inni kaan zikrii osoo akkasitti deemu dukkaana tokko ka ifaan keessaa dhaame ka sagaleen keessa hin jirre bira dhufe. Maal ta'an jedhee yoo inni akkana qabee ilaalu akka jiru waraanni achi keessa rurrafa. Kunoo asiin cabna jedhe Allah. Bakki nu cabnuun asiini jedhe kunoo. Bakki salphinni nu seentuun asiini jedhe. Min hunaa ya'ta'ti alhaziima. Bakki salphinni, kufaansi, cabiinsi, duubatti hafiinsi dhufu asiini jedhe Salaahuddin Al-Ayyuubi. Keessa deemee ilaala. Hirriba ka. Doktor Aayid Alqarnii waan jedhe Aayid Alqarnii magaalaa Shaashamannee kana dhufee jira. Doktor Aayid Alqarnii abbaa kitaaba Laa Tahzan waan jedhe dur dubartiin dur wayita daa'ima hoosiftu niyyaa harmi sun mootii hayyuu caalima akka naa tahu jettee niyyattee hoosifti jedhe. Niyyama san rabbi ta'eef jedhe. Ijoolleen dur wayita harma hootu haati illee wayita hoosiftu niyyaa saniin hoosifti jedhe. Saniin ardiin marti gootaan ardiin marti aalimaan guute jedhe. Har'a haati ammaa immoo mucaan haa rafuuf hoosifti jedhe. Kanaaf ummanni marti akkanan rafa jedhe bara. Dubbii miti dubbiidha. Kanaaf kalqii wanni akkanan rafuufi ummanni haadhatu mucaan haa rafuuf hoosifnaan ummanni marti akkanan rafe jedhe. Namni hedduun amma manaa manaa hiikaadhee si bilbila akkasii miti. Maal akeeka beektaa kun? Ummanni sirriitti rafaa jiraachuu akeeka. Namni abjuu naa hiikaadhee bakka hundaa bilbilu. Ummanni sirriitti rafaa jira jechuudha. Kitaabni jaziiraa Arabaa keessa baay'inaan gurguramu kitaaba nyaata akkamitti mooyaa nyaataatii fi kitaaba mooyaa nyaataa himuu fi kitaaba manaama hiikuu jedhan. Kitaabni baay'inaan gurguramu jaziiraa Arabaa keessatti amma kitaaba mooyaa nyaataa himuu fi kitaaba manaama hiikuutu gurguramedha nama. TV marabbana nama TV manaama hiiku. Maal akeeka kun? Manni nyaata nyaataa fi hirriba jira jechuudha manni akka jiru. Rabbi hirribaa nu haa kaasu. Rabbi hirribaa nu haa kaasu. Waraanni Sindi salaata fajrii rabbanamte. Biyyi Hindii salaata fajrii rabbanamte. Biyyi hatta aakhiru zamaan fi aakhiri zamaan gaafa addunyaan xumuramuuf dhihaattu gaafa dajjaal bahee dachee tana garagalchu guyyaa 40 qofa tura. Guyyaan jalqaba inni bahu waggaa tokko dheerata. Aduu waggaa tokko hin dhiitu. Subhaanallah. Aduu waggaa tokko akkanuma suuta deemtee baatii 12 guutuu qil asirra turti aduu. Guyyaa lammaffaa ji'a tokko turti. Guyyaa sadaffaa torban tokko turti. Guyyaa afraffaa akkuma guyyoota kaaniiti jedha Rasuulli Rabbi. Midhaan oorruu teennaan gubatu qorqoorroo nu jalaa daaraan ta'u jettee kanan gaafan. Yaa Rasuulallah akkamii salaanna jettee jara waan jara dhibuu fi waan nu dhibu jiraa mire gargara. Amma osoo sahaaba Rasuulli nu bira jiraatanii wanni nu gaafan qorqoorroon nu gubatu nu harkaan ji'a waggaa tokko aduun ji'a waggaa tokko guutuu wayita nurra turtu qorqoorroon manaan gubatu oorruun nu jalaan dhumtu jiruun nu harkaan diigamtu aduun kun osoo torban tokko turee hin diigamu magaalaan kun amma gubataa bara waggaa tokko guutuu sahaabaan immoo kanan gaafan akkamuma salaannaa jedhanii sa'aatiin salaata akkam ta'a jennaan uqduru lahu qadra likkii itti godhaa jedhan rasuul rabbi likkii jiree sanillee shelleganii itti godhan jechuudha. Gaafa dajjaal bahu san guyyoota 40 inni dacha irra turee duniyaa tana gargalchu ummata rakkisee hatta mu'minni haadha isaa fuudhee jedha rasuul rabbi fuudhee manatti galchee obboleettii isaa fuudhee mana galchee mu'minni mana hidha jedhan haadha rasuul rabbi akka gabbaatee ijoolleen dubartiin dajjaalitti hin amanne. Dajjaal wayita dhufu sihiri si dalaga, si sahara. Sihirii haqiiqaa sana osoo hin taane wanni inni dalagu sihirii fakkaata. Hin booji'ama namni. Magaalaa duwwaa dhufee amuma tana roobsa. Amuma tana fooqii ijaara. Amuma tana duniyaa si gad naqee abbaa qabeenyaa si godha. Fitnaaf Rabbi itti kenne. Fitnaaf Rabbi itti kenne. Yeroo inni duniyaa tana rakkisee cinqee Namtichi kun nu rakkise, ummata nu harkaa kafarsiise, addunyaa bahaa fi gala dhoorke, koottaa waraana hundeessinee lola irratti haa bannu jedhan. Hadiisa Rasuul Rabbi himan alayhi salaatu wassalaam. Wayita waraana irra banuuf bakka bakkaa waraana qindeeffatanii gaara tokko gaara Iiliyaa Falasxiin gaarri sun gara Falasxiin kana keessa argama. Gaara goda wahii keessa seenan. Yoo Rabbi nuu fedhe jedhan mu'mintoonni. Bor ganama dajjaaliin lolla jedhanii jarri walii galanii bulan jedha Rasuul Rabbi. Dajjaalillee bakka jarri jirtu dhagahee dhufee gaara kana jala marsa. Galgala kana Nabiyyii hagar'aa lubbuun jiru Nabiyallaahi Ciisatti Rabbi waxyii godha. Yaa Ciisaa, gabroonni tiyya rakkatanii Dajjaalin loluu murteessanii bu'ii gargaari jedhan Rabbi. Galgaluma kana bu'i jedhan Rabbi. Nabiyallaahi Ciisaan Rasuuli Rabbi yoo dhaqqabdan salaama itti naa qaraa'a jedhan. Alayhi salaatu wassalaam. Man adraka minkum Ciisa ibna Maryam falyaqra' minni salaama. Isin Nabi Ciisaa dhaqqabdan Nabi Muhammad assalaamu alayka isin jedhe itti naa himaadha Rasuuli Rabbi. Alayhi salaatu wassalaam. Hin dhufa laa mahaala shakkiin takka hin jiru. Hin dhufa dhihaatee jira. Alaamaata gargaraatu mul'ataa jira. Alaamaan qiyaamaa xixiqqaan harki guddaan mul'atee jira. Alaamaa qiyaamaa gurguddaa eegaluuf uma muraasatu hafa. Addunyaan gara dhumaa deemu jirti. Wayita inni hattaa Rasuul Rabbii akka nuti hin shakkineef nama biroo ta'innaa jechaaf akka hin shakkineef carqii inni uffatu kirrii daalachaan hodhamte kombortaan inni uffatu Rasuul Rabbii kirrii daalachaan. Sahaabaa tiyya keessaa Urwaa ibnu Mas'uud fakkaatadhaan fuulli isaa diimaadha. Rifeensa dabballee qaba. Waytan akkana gad jedhu bishaan turraa copha jedhe Rasuulli. Ka'annahu kharaja min diyamaas. Akka nama amma shaaworii bahee amma nama shaaworii dhiqatee bishaan namni rifeensa guddaa qabu wayta shaaworii dhiqatee bahu bishaan turraa cophaami. Akka bishaan turraa gad copha jedhe. Bishaan irraa cophu sun ka'annahu lu'lu mithla aljumaan warqii fakkaata jedhe Rasuulli Rabbi wayta irraa gadi cophu. Haga inni ijji isaa laaltu kaafirri karaa kana jiru marti hin dhuma jedhan hafuura isaatiin. Hafuura Nabiyyallahi Iisaa. Sanuu la'mata alharb. Meeshaa waraanaa uffatee kobbortaa daalacha uffatee dhufa jedhe Rasuul Rabbi. Kirrii daalattiidhaan hodhame. Waadi'an kaffayhi ala ajnihati malaa'ika. Harka isaa lamaan fuudhee kooluu malaa'ikaa irra kaahee bu'a jedha Rasuulli. Eessatti bu'a? Shaam, Suuriyaa, bakki inni itti bu'u. Ala manaaratin baydaa. Manaaraa, manaaraa jechuun waan akka manaaraa masjiida gubbaa jirtu agartaniimi. Ta akkanaallee miti garuu bal'aadha guddaa amma. Durirraa ijaarame waggaa 900 durarraa ijaarame haga har'aan jira. Nabi Ciisatu itti bu'a sharqiyya Dimishqa jedhe Rasuul Rabbi. Bakki inni itti bu'u. Malaa'ikaa harka lamaan isaa kooluu malaa'ikarra kaahate akkanatti jechuudha. Bifa kanaan dhufee gadi bu'a jedhe. Yoom bu'a beektu? Salaata zuhrii irratti miti yeroo inni. Salaata asrii miti. Salaata magribaatii miti. Salaata subhi irratti bu'a. Allahu akbar. Salaata subhii hagi inni gahu laal. Yeroo kanarratti wayta inni bu'u waytuma san bu'ee gaara san dhaqa jedhe Rasuul Rabbi. Bakka mu'mintoonni jiran san. Mu'mintoonni tarii inni dhufuun oolu jedhanii shakkiidhaan eegu jiran. Yeroo inni gaara ol bahee goda keessa itti seenu riwaayaa garitti ifatu dhaama jedhan. Ifaan jarri waan akka kurraaza shaamaa wahii qabsiifatan. Ifaan kun hin dhaama jedhan. Mallattoo jarri Ciisaan dhufuu ittiin beekan. Wayta dhufee ol seenu assalaamu alaikum wayta inni jedhu. Wa alayka assalaam. Marhaban bibni Maryam. Baga dhufte yaa ilma Maryam jedha. Hattaa jedha Rasuul Rabbii mu'mintoonni salaatuuf iqaamanii salaata subhiitti seenuuf isaanii imaamni istawuu jedhaa jiru goda keessatti Nabiyallaahi Ciisaan ol dhufa. Dhufee goda seena. Waytii inni goda seenu Ciisaa ta'uu beekee imaamni fayarji'u al-imaamu al-qahqar. Gara duubaa of duuba deebi'a dha imaamni. Salli binaa yaa ruuhal. Kottu nu salaati jedhee harka isaa lamaan kana fuudhee dugda isaa akkanatti dhiiba jedha Rasuul Rabbi. Akkatti mallaal fiilmii fakkaatu zaahira. Harka isaa lamaan fuudhee ceekuu lamaan jidduu kaa'ee achi dhiiba jedhe Rasuul Rabbi. Nu salaati. Li'annahu min ulil azmi nabiyyii guddaadha ka akkamitti isa duuba inni nama duuba dhaabata. Laa lakki jedha Nabiyyallahi Iisaa. Isin ummata Muhammad ufumaa wal hooggantu malee ka biroo dhufee alaa isin hoogganu an isin duubaan salaata jedha Rasuul Rabbi. Minna man yusalli Ciisa ibnu Maryam khalfahu. Namni Nabiyallaahi Ciisaan duubaan salaatu ummata kiyya irraa jedha Rasuulli Rabbi wayita dhaadatan sallallahu alaihi wasallam. Salaata awwalli salaanni Nabiyallaahi Ciisaan wayita ardii dhufu salaatu salaata subhiiti. Hagi ni gahu gartee gabaabsee namni salaata subhii salaatu maal argata? Namni salaata subhii jama'an salaatu tokkoffaa nuura Rabbii Rabbi guyyaa qiyaamaa Rabbiin arga. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam qaal hadiisa Abi Hureyraa keessatti innakum satarawna rabbakum laa tudaamuuna fi ru'yatihi kamaa tarawna haadha alqamar. Cufti keessan warri mu'mintootaa guyyaa qiyaamaa Rabbiin ni agartu. Akkuma tokkoon keessan ji'a wayta addeessa samii keessa ol laalu argu. Laa tudaamuuna fii ru'yatihi. Argaa isa laaluu keessatti ka wal hin cinqine namuu bakka dhaabbatu irraa laalu. فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا. Waan san argatuuf ilaalcha Rabbii san Rabbiin arguu yoo barbaaddan salaata lama jabeessaa jedha Rasuul Rabbi. Hundaa jabeessuu keessatti lama jabeessaa jedhe. Salaata osoo aduun hin bahin salaatamtu. Salaata kami? Salaata subhiitii fi salaata asrii jabeessaadha Rasuul Rabbi. Hadiyyaa gammachuu yaa nama salaata subhii salaatuuf mana keetii kaatee dhuftu gammachuu ilaal. Fuula Rabbii guyyaa qiyaamaa agarta takka. Lammaffaa yuuda'u fi hayaatihi tuuda'u fi hayaatihi albaraka. وفي عمره وفي علمه وفي إياله وفي رزقه وفي كل شيء له. Waan Rabbi isaa kenne hunda keessatti barakaa dhangalaasadha Rasuul Rabbi nama salaata subii jama'an salaatu. عن صخر الغامدي، رجل صحابي جليل، صخر الغامدي، قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لأمتي في بكورها. يا ربي، jedha رسول ربي، ganama ummata kiyyaa keessa naa dhangalaase رسول ربي، ganama ummata kiyyaa keessatti barakaa naa dhangalaase. Sakri al-Ghaamidiin kun sahaaba rasuulaati. Barakaa du'aa'ii tanaa barbaacha naggaadeedha jedhan. Sahaabtichi kun suuqii isaa ganama subhii bana jedhan. Wayteen barakaan dhangalaatu jedhan, yeroo rizqiin buutu. Hatta Abdallah ibn Mas'ud.